Maali hoo maaltu maal ta'e? Obboleettiin tiyya maal taate? Umaa xiqqoo na dhukkubee. Obboleettiin tiyya maal taate? Na laatti obboleettiin. Dhaabbadhu mee obboleettiin tiyya laalaati mee na. Irratti hin iyyin. Obboleettiin tiyya laalaa. Tasgabbaawi dura. Ajjeesta obboleettii maal taate? Tasgabbaawi dhageeffadhu. Akkamitti hanga kana taatu cannarraa jettan ana akkamitti cannarraa Dhaabboo jettan? tasgabbaawi mee xiqqoo gadda isaa dhaabboo. Aboo. Tasgabbaawi na dhageeffadhu. Ilaala bas na Ayi na dhageey dura birin dhaqiniti. Beemi atummaan obboleettii tiyya narraa ajjeessaa ni biti. Gaggabarra jirti dhageeffadhu haa xiqqoo dhaabboo mee. Mucaan gaggabarra jirti dhaabboo. Taragaagee xiqqoo kursiin si kaati. Way obboleettii tiyya. Akkuma agartutti mucaan ammaan tana doktortichi illee gadi hin deebi'aa jetteeti. Ati amma afaan hin qabaa jettee hin dubbatin. Ati fi isaas namni takka hin barbaadu amma. Ani obboleettii tiyya fi fuu fi xiyaafuu biraan jira. Bahi narraa amma bahi narraa asoo Dhageeffadhu dura narraa bahi amma asoo kee. Dura siif hin himaati Hin dhageeffadhu. barbaadu basa asoo nama takka hin barbaadu. Mucaan Obboleettii kun tiyya alaa jira fi. sababa akkana itti taate sababa mucaa maammeetti. Atis maammees atis maammees Dhageeffadhu, tokkuma. Tokkuma atis. Sababa maammee irratti Obboleettii kee wanta akkasitti fakkaatu. na dhagaye bee dura sababa ani biyya kana wayin jira. Osoon biyya kana hin jirre kaniin Addis Ababaa jiru bar mucaan tun akkana taate. ህይወታችሁ ላይ እንግዲህ የደም ምርመራዎች ሲቲ ስካን እና ሌሎች የኮምፒውተር ምርመራዎችን አድርገናል። ባገኘነው ውጤት ጭንቅላቷ ላይ ደም መፍሰስ ይታይ ያሳያል ሲቲ ስካን ውጤቷ። ስለዚህ በዛ ምክንያት ተከትሎ የሚመጣ በቀኝ በኩል ግማሽ ፓራላይዝ የሚሆን ነገር አላት። ምን? ግማሽ ምንም አያስደነግጥም፣ ችግር የለውም። ኧረ ዶክተር ታዲያ ምንድን ነው የሚሆነው? ያው ከአሁን በኋላ ሕክምናዋን በአግባቡ መከታተል አለባት ኧረ ዶክተር እህቴን አድኝ። እና የሚያስፈልገውን ሁሉ ነገር ማድረግ ነው እሺ። እና መረጋጋት ነው ያለባት። እግዚአብሔር ጋር እንሞክራለን። መረጋጋት ነው ያለብን። ተረጋጋ። ወይኔ ፊቴ። Hi guys, akkam jirtan? Kunnoo akkuma agartanitti haaraan tan hospitaala keessa jirra. Obboleettiin tiyya guyyaa sanillee sababa obboleettii tiyyaatillee akka taate agartanii jirtan. Obboleettiin tiyya maammeen haakiman geessuuni bakka takka maammeen geessuu hin danda'uuni isaatu akkana godhe sababa isaatitti akkana taate jettee obboleettiin tiyya rabshaa danuu san faxxarte. Obboleettiin tiyya guyyaa san osoo anaa fi obboleettiin tiyya wal haa harkifannuti kursii irraa kufte agarra jirtan hundi keessanuu. Saniif jecha ammaan tana obboleettiin tiyya akka malee taatee jirti beekte akka malee waan taate jechaa fi mana haakimaa fidee dhufe. Obboleettiin tiyya hedduu malee wallaahi jette hin ta'u inni hin geessuuni mana haakimaa inni hin geessuuni inni hin geessuuni jette anillee akka gaariin na qabattee jirti. Sababa maameetti irratti anaa fi obboleettiin tiyya illee wal lollee waa hedduu takkaatu bootaa san irratti faxxarame beekte. Akkuma agartanitti mana haakimaa Dirree Dhawaa guddaa Sentaraal Hospitaaliin fideen obboleettii tiyya mana haakima bareedaan fideeni. Saniif jecha ammaan tana obboleettiin tiyya illee hedduu malee wallaahi haala haala dhukkubsachuu jirti akka maleetti. Wanti kun hundillee sababa obboleettii tiyyaatti wanti kun hundi dhufe beekte. Ammaan tanallee qaxxitaa mana haakimaa fideeni akkuma agartanitti hin ta'uu jetteetti haa anaa wajjin wal lolu jirtu obboleettiin tiyya akka duraan dhukkubu jiru san daran dhukkubsatee jirti obboleettiin tiyya kursii irraa osoo kursii itti dhiibu jirnu anaa fi obboleettiin tiyya haalaa ala wal haa harkifachuu jirnu micoon tun kuftee akka malee morma kunillee waa dhawamte beekte. Saniif jecha ammaan tana qaxxitaan mana haakimaa fideeni duraan xiqqisho dhukkubeen ture arraan tana hedduu malee itti hidhamee dhukkubnis mana haakimaan fide kana seentaraal Dirree Dhawaa keessatti andanya akkasitti dawaasii hunda fixattuun akkasiin godhu jira yoo rabbi ishee ammaan tana walumaan haalaan lumee waan jiru hunda. Haala haala dhukkubsachuu jirti. Haasawaa hin qabdu miciyoon. Waa takka wallaahi haasawaa illee hin qabdu. Haala haala dhukkubu jiraani. Sandaran dhukkubu jiraan gaaf san xiqqisho dhukkubu jiraan tureewu. Haala haala dhukkubu jiraan ammaan tana. Mee doktortichaan yaamaa fi na eegatu. Oksijiina guddaa kan itti godhan obboleettii tiyya irratti tinfaashiitu axxareen ja'an. Saniif jecha ammaan tana neersittiin gizee dhuftee oksijiina itti naqxu naan jette nan qaratsin viidiyoo. Viidiyoo nan qaratsin waan jettee jecha viidiyoo irraa dhaabee ammaan tana doktortichi yaamtee mee doktortichi yaamee dhufaa. ሰላም ነው? ሰላም ነው። እንዴት ነህ? ደህና። ምን ሆና ነው? ትንሽ ከእህቴ ጋር ግጭት ፈጥረን ወድቃ ነው። ከዚህ በፊትም እያመማት ነበረ። ምንድን ነው የተፈጠረው? ትንሽ ከእህቴ ጋር ተጣልተን ነበረ በሷ በሆነ ጉዳይ። ከዛ ከተቀመጠች መቀመጫ ላይ ወድቃ ነው። ምን ያህል በጣም ከፍታ ካለው ነገር ላይ? አዎ ትንሽ ረዘም ያለ ነው። ይሄ እግር የሚያማቸው የሚቀመጡበት ጋሪ ላይ። እሺ ከጋሪ ላይ ወድቃ ነው። ብዙ ስንት ሰዓት ይሆናል ከወደቀች? አሁን ከትንሽ በፊት ነው፣ ወደ 1 ሰዓት ይሆናል። እስካሁን አልነቃችም? አዎ። እሺ አሁን የደም ምርመራዎች እናደርግላታለን። ጭንቅላቷን ምናምን CT scan ትነሳለች። ከዛ በኋላ ከምርመራው በኋላ ያለውን ነገር እናሳውቃለን። ለጊዜው ግን ትንሽ ኦክሲጅን እንደማጠር ስለሚያሳይ ይህንን እናደርግላታለን። Support ያደርጋል። እሺ እሺ። ተረጋጉ። እሺ እሺ ዶክተር። Kunnoo guys, akkuma agartanitti obboleettiin tiyya manni doktortichi illee dhuftee jirti ture beekte. Saniif jecha kunnoo ilaaltee jirti. Dhiiga siitiif waa hunda laallee ni marmarnaan jette. Waan jiru hunda itti himeetiin jira doktortitti. Kunnoo akkuma agartanitti miccoo oksijiinaatu itti deemu jira. Saniif jecha ammaan tana oksijiinni kun hanqa guyyaa takkaa irra jiru jettee wuxeeti doktortichi irraa laala. Maali hoo maaltu maal ta'e? Obboleettiin tiyya maal taate? Umaa xiqqoon dhukkubee. Obboleettiin tiyya maal taate? Na garsiisime obboleettiin tiyya. Dhaabbadhu mee obboleettiin tiyya laalaati mee na. Irratti hin iyyin. Obboleettiin tiyya laalaa. Tasgabbaawi dura. Ajjeesta obboleettii maal taate? Tasgabbaawi dhageeffadhu. Akkamitti hanga kana taatu cannarraa jettan ana akkamitti cannarraa jettan? Tasgabbaawi mee xiqqoo gaddeessa. Aboo. Tasgabbaawi na dhageeffadhu. Ilaala bas na Ay na dhagee dura birin dhaqiniti. Mee atummaan obboleettii tiyya kana ajjeessaa miti. Gaggabarra jirti dhageeffadhu haa xiqqoo dhaabbu. Mucaan gaggabarra jirti dhaabbu. Taragaagee xiqqoo kursiin si kaati. Way obboleettii tiyya. Koo tasgabbaawi dura dhageeffadhu. Na dhiisi mee ati, na dhiisi, na dhiisi. Mucootti hin dhiyaatin. Hayyee na dhiisi bas ni ilaalaati. Taayi. Dhageeffadhu dura waan jiru siif hin himaati dhageeffadhu mucootti. Aboo na dhiisi ati nurraa na dhiisi. Sister. ወይኔ sister. Waan jiruun si himaati taragaagee dura tasgabbaawi. Ajjeeste bar muciyoo maaltu hafee du'uu malee maaltu hafee. Tasgabbaawi mee ati dura siif hin hima waan jiruuti mucoo. Hanga akkana taatu cal jechuun qabdu ture bar. Mucoon ammaan tana sababa An du'eetiin jira fi an. Sababa mucaa takkatti An obboleettii tiyyaaf du'eetiin jira. Sababa mucaa takkatti akkana taate. Ta'i ba'i biraa ba'i atu. Sababa maammitti akkana Ba'i, taate. ta'i biraati. Dura tasgabbaawi mee. Ba'i atu narraa harkaa kan fadhu ba'i narraa amma. Tasgabbaawi dura. Narraa ba'i amma. Anaatu jaalataa waa hundaanuu obboleettii kiyya anaatu akkaan godhu. Na dhageeffadhu. Ba'i narraa. Na dhagee haa dura mucoo ofirraa dhiisiti na dhagee. Narraa ba'i bakka asoo jaasoo hin fadhuti na dhiisi. Amma isii irratti iyyuu hin qabnu bar dhageeffadhu. Mucoon tun ammaan tana gaggabarra jirti isii irratti iyyuu hin qabnu. Hedduu malee dhukkubaani. Na dhagee ammaan tana mucoon tun waan akkana irra taateen si hima. Akkuma agartutti mucoon ammaan tana doktortichi illee gadi hin deebi'aa jetteeti. Ati amma afaan hin qabaa jettee hin dubbatin. Ati fi isaas namni takka hin barbaadu amma. Ana obboleettii tiyya fi fuu fi khiyaafuu biraan jira. Ba'i narraa amma ba'i narraa asoo Dhageeffadhu dura narraa ba'i amma asoo kee. Dura siif hin himaati dhageeffadhu. Hin barbaadu bas asoo nama takka hin barbaadu. Obboleettii tiyya alaa jira fi. Sababa akkana itti taate sababa mucaa maammeetti. Atis maammees takkuma. Takkuma atis. Sababa maammee irratti. Obboleettii kee waan takka sitti fakkaatu. Na dhagee bee dura sababa ani biyya kana wayin jira. Osoon biyya kana hin jirre kaniin Addis Ababaa jiru bar mucoon tun akkana taate. Sababa maammeetti akkana taateeti. Hoggaasaniin ji'aan maammeen mana haakimaa haa geessuun mucoo tana kaniin jiru obboleettii tiyya anarratti iyyitee kaanaa fi obboleettiin tiyya wal harkifachuu jirnuuti mucoon Maammeen tun maali? kursii irraa Ani yaamtu ana. Ani hin jiru ani hin jiru. Biyya fagoo jirta kaate akkamitti Ani hin jiru sitti dawwale obboleettii kiyyaa bar. Duba biyya Alagaa isa hojjetaa. Kaniin biyya fagoo jirtuun si dawwalaan. Dawwaluu qabda. Maammeen maali? Maammee eessatti hin beekaan? Maammeen hin beekaa? Maammee hin beektuun, laakiin mucoon tun sababa maammeetti anuu kaniin hin jirree, kaniin Addis Ababaa jiru, mucoon tun sababa maammeetti akkana taate. Bakka anaatu wallaansisa dhagee kaniin maallaqa itti baasu jiru, an dalagaan dhaabe. Dalagaa kaniin dhaabe, mucoo tana mana hakimarraa baasan. Ka mana hakimarraa baasan deemeeti, mucoon tan gizeen dhufu kararra jirti. Ka kararra jirtuun bakka anaatu akka wallaansataa jeetiin fuudhee maammee bira geesseeti, maammee kunnoo mucoon tun sababa keetitti akkana taate, anaa fi maammeen wal taane dubbii kanarratti. Obboleettiin tiyya hin ta'uu jetteeti, micoon tun anaa fi obboleettiin tiyya hawala harkifachuu jiru, micoon tun kufte kursiirra. Akkamitti ta'uu taate? Taragaggee ammaan tana homaan qabuti. Taragaagee maal taragaagee, akkamitti hojjetaa? Homaan qabuti, tasgabbaawii bakka. Shaa, amma maal goona jechuu jirtan? Callistanii ustanii taa'u jirtu bara. Bakka waan takka hin dubbattu jechuudha. ትንፋሽቱ hedduu malee axxaree hin jiru. Na doktara ምናምን አናገርተህ jirta? Ni dhufa jettee. እንዴ መጣች። እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው? ሰላም ነው? ደህና ነኝ። እስኪ ተረጋጋችሁ? አዎ። እሺ፣ እህታችሁ ላይ እንግዲህ የደም ምርመራዎች፣ CT scan እና ሌሎች የኮምፒውተር ምርመራዎችን አድርገናል። ባገኘነው ውጤት ጭንቅላቷ ላይ ደም መፍሰስ ይታይ ያሳያል CT scan ውጤቷ። ስለዚህ በዛ ምክንያት ተከትሎ የሚመጣ በቀኝ በኩል ግማሽ paralyze የሚሆን ነገር አላት። ኧረ ዶክተር። ምን? ግማሽ ምንም አያስደነግጥም፣ ችግር የለውም። ኧረ ዶክተር፣ ታዲያ ምንድን ነው የሚሆነው? ያው ከአሁን በኋላ ሕክምናዋን በአግባቡ መከታተል አለባት። ኧረ ዶክተር፣ እህቴን አድኚ። ያው እንግዲህ እኛ የአቅማችንን ያህል እንሞክራለን። ኧረ የፈለግሽ ነገር አድርገሽ ከፈጣሪ ጋር እሷን ብትንልኝ። ችግር የለውም። ያው ከኛ የበለጠ ደግሞ የእናንተ እንትን ይወስነዋል። እናንተ በትክክል ሕክምናዋን እንድታረግ እንድትከታተል፣ ፊዚዮቴራፒ፣ እንግዲህ ከእግዚአብሔር ጋር ደግሞ የተቻለውን የተለያዩ መድኃኒቶች ሰጥተን ከእግዚአብሔር ጋር የተቻለውን እንሞክራለን። አሁን ግን እዚሁ ተኝታ ሕክምናዋን መቀጠል አለባት። ኧረ እሺ። ያለችበት ሁኔታ ትንሽ ከበድ ያለ ነው ኧረ እሺ። እና እሺ፣ አሁን እኛ የሚያስፈልገን ነገር አለ? አይ፣ በእናንተ በኩል ያው የሚያስፈልግ ነገር ያው ሕክምናዋን በአግባቡ እንድትጨርስ ከጎኗ መሆን ነው እና የሚያስፈልገውን ሁሉ ነገር ማድረግ ነው። እሺ፣ እና መረጋጋት ነው ኧረ ያለባት። እሺ፣ አድኑልኝ ብቻ እህቴን። ኧረ ዶክተር። እግዚአብሔር ጋር እንሞክራለን። መረጋጋት ነው ያለብን። ተረጋጋ። ወይኔ እህቴ፣ ይሄን ሁላ እስቲ በቃ ተነስ፣ ተነስ እስቲ። ምንም አትሆንም፣ በቃ ምንም አትሆንም። እሺ ተረጋጋ። አንተ ና ቁጭ በል እዚህ። ወይ ወይ obboleettii tiyya ወይ። Obboleettii tiyya ምናምን አትለው። ወይ። ውጣ። Obboleettii teeti miti siin. Hanga akkana taatu jettee ilaamaa bayi, ndaa'uun bayi, harkaa kee Sincinqu- bayi sincinqu bayi jeeti bayi bara. Bayi bayi, harkaa kee barbaadu, bayi narraa bayi. Sincinqu- bayi narraa. Sincinqu jeeti bara. Obboleettii tiyya ni jira, bayi narraa.